Yeroo tokko qofa. Ila dhaggeeffadhu bar. Aartii Umar. Laafis irraa qabnaan bu'e. Mee jara tokko tokko naasaa dhaggeeffadhu. Kennaa qoy bee libbee na gaafattu. Libbee na gaafattu libbee. Maali dura jirraa taa'ee sarara eegaa jiru. Ayyee ishee gaafadhu. Oromoon dhageettee mammaaka ooyisiif mammaaka oomisha. Ayyee mammaaki. Ottee mukaa fuudhillee bilcheessitu ofiillee gubatan baatu jetti Oromoon yoo waa jettu. Ayyee. Kun mammaaka anasi mammaakee qabadhu takka jedhe. Ayyee badhabboo. Joorjiillee muuziqaa isaa haga feetellee ashtullee haga fedhellee midheessullee haga fedhellee balleessullee Joorjii muuziqaa baasee muuziqaan bahe of duuba wanti deemu hin jiru takka jedhii qabadhu. Ayyee. Arsiin as baatee beerri warraa karaa irra dhaltii nadhoo warraa akkanaa diqaalaa waliin akkanaa jettee ati as baatee liivii banattee arrabsitu sani wanti irraa buuftullee hin jiru. Arsii yoo qara guddina qabaatte saniif hin xiqqaattu uffuu xiqqeessaarta lama jedhi. Odoo dhalaa Arsii irraa nadhoo Arsii irraa haasa'uu hin taane, amma fakkeenyaaf beera teessan gara Baaleetti yoo akka achi deebinee gara Baaleetitti nadhoo teessan fudhanne, ta odoo muka jala hidhanii bineensi hin nyaanne sanniin, ta odoo viidiyoo as baay'ee ijoolleen teessan kadhatu viidiyoo hin baane kana Arsiin wal bira madaalchiste, Arsiin daa'imantiidha jechuudha. Bakkee kaleessa namni sii qabu keessaa haqamtee bayaarta malee Arsii waan gootu ol baastus gabbaastus Arsii waan gootu faarsitus Arsii waan gootu dhiistus Arsii waan gootu garuu jechuudha. Haasofni ati haasaa fokkata fokkataa ganda namaa xiqqeessiteetiin jechaadha. As gubbaa baatee waan argite albaatu san diqaalaa Arsii ati sadaqaatti kadhattee guddisaa hin jirtu. Arsiin Umar waan kana nuu kenne Arsiin rakkatte jettee namni Arsiin dhufee harka si jala qabate. Libbee isaan diqaalaa dhalchanii nu diqaalaa dhallatanuma dubbiin. Ayyee. Kanaaf jechuun kabajaa walitti goona taanaan gandarraa gadi bu'u. Gandarraa gadi hin buutu taanaan nu Baaleen illee wanti tokkoof hin jirru sirraa gadi hin buunu. Sirraa gadi hin buunu, nurraa gadi hin bu'in. Aartii Aartii Umar. Uummatee haganuma amma qoy haganuma Oromoo qoy dhiifama. Haganuma. Kana siif hime. Kana Dhiifama siif wajjin hime. bannaati, dhiifama wajjin, dhiifama wajjin. Okay. Bukkee Dhiifama wajjin, Aartii Umar. Libbee waan sin jedhu. Aartii Umar. Aartii Umar, dhiifama wajjin. Wayye wayye wayye. Kennallee gaaffii qabu. Waan an siimuu barbaadu maalidha beektaa? Namni jechuudha beektaa, ilmi namaa kun waliin qixxaawu, wallaahi laziman dhugaa sitti himaa jechuudha. Maali ani Baalee Arsii wanti garaagarummaa naa qabdu takka illee hin jirtu akka kiyyaatti jechuudha. Umar Suleymaan maal jedhe dhageette? Dhaloonni koo Baale, biyyi koo Arsiidha jedhe. Hayyee, Umar Suleymaan akkana jedhe, adda ati Arsii tana maaliif arrabsita mee xayye? Okay, galatoomi. Gaafii akkanaa osoo wal gaafate ilmi namaa akka ilmoo namaatti namatti tola. Garuu gaafii wal gaafachuu dhiisnee wal arrabsina rakkoon keenya. Carraa walii kennine. Amma deebiin qabu. Amma kan kee. Laa ka amma gurbaa kanaa malee kee deebiin qabu. Kee maaliif deebiin qabne? Arrabaan wal makate. Gaafiin arrabaan wal makatte arrabaan deebitii ati wushaadha. Siidhum fixe kenke. Ka isaa dhageeffadhu, ani Arsii Umar Suleyman qofa osoo hin taane. Ayyoom si gaafadhe. Eenyu arrabsaa? Carraa naa kenna. Qoy qoy, hin tuqina, eenyu arrabsaa? Mee nama arrabsinaa bannaati. Morkattu gastii keessa raami, mucaan kun gastii kee keessa raam. Mee muutii qabadhu oolu. Qabadhu. Inni carraa. gara teessisee yaada na fidachiisuu dide duratti. Qoy qoy qoy. Amma akkana godhi. Hayyee, ani bar dhufee gastii kee keessa taa'uun siif kabajaadha. Ani dhufee gastii kee keessa taa'uun siif kabajaadha. Nama 52 si ilaalaa jira. Wallaahi. Mallasii fuudhanii duuba achi. An gadi baha. Ani gadi bahee jala taa'a. Nama 20, nama 15. Wallaahi. Konkaa badachuu dullacha konkaa kootollee maasi kabaja karkaarsaa gad dhaaba. Kan deemee kenna. Kottu nasi hima. Innaa dhiqimsi kootollee konkaa maal abbaa keetii asii kaatuunu duuba sirraa deebite konkaa kootollee. Mataa isaa ta gaafa fakkaattu san nama rifeensa qabu firiizii ol qabe jechuudha. Fushoota maal godhita kootee kuma konkaa badachuu maal abbaa keetii alakaa dhabuute konkaa nuuf deemee. Ofii waliin. wal baartanii bara. Jawaar ol deema lubbuu qabaa ol deema dura of keessa fincaara libbee rabbi sodaadhu. Kootu konkaa jaba. Mataa isaa gombisaa profaayil irra kaayadhaa dura gombifamee jira akka kunoo sanyii jawwee irra kaayatte kanatti wallaahi amma qabsoon teenne xiqqooftiin agarta yoo ati dhiifama gaafatiin umar qoy qoy ergate qoy hin galchaa. Ofii ofiin nu kaase wallaahi dhukkee irraa kaasa. Marbaa. Agarta wallaahi arsii tutte obboleessa harkaa ibidda seentee bara. Miyuutii qabadhaa hunda keessanuu libbee malee miyuutii qabadhaa. Qajeelatti filadha. Dhaggeeffadhaa ka. Qajeelatti dhaggeeffadhaa. Yoo isin wayi. Dhaggeeffadhaa ka sirnaan dubbadhaa waa jazbaa. Tiitifni baay'ateef qodaan buqqisuusa. Wallahi tiitifni baay'ateef qodaan buqqisuusa. Ayaa irra sii qaba qoy libbee. Ati ragga tana irra sii qaba. Morkattu. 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 Kan isa gabbuy. Morkattu morkattu jechaa waliin gabbuy. Gabbuy. Huddee. Kana gogaa namicha ol galchitanii irra sirbitanii dhugaa rabbi dhukkee irraan kaastanii. Wallaahi nama si goone si kabajne kootta artistummaa kan kee hadharraa haqattee deemta dhala arsiitu sirraa fuudhe boleessoo. Namni konkaan gisee qamadiiti keessa deemee leemoo mujaa haamu sanii buxuula barate malee hubbuu bal'isaa sirra dullacha azaaba maal abbaa kan keetii waa'ee dhala arsii haasofta innaati qimsi hoosheen kootu. Goota ishee lubbuu qabda. Inshallah coggaarraan akkasi gubatetti harkaan ibidda seente. Libbee mataa qabi wal harkisu. Indida konkaa hooyantu wallaa karkarroo wallaahi odoo zayitii itti naqanii hin bilchaanne gaxaaba. Harre. Ammaati maamaa inni marate kana gombisaa Si bara akka waan dhiira ta'e baroonnaa jedhane dhiirri dhiira fakkaatu ofiitiifuu wonna lixii bukeeyee fakkaata fuuli mulu bokkookee akka waan beerri tumaa bulte siiniitii keettu si tumaa bule halkan arsii buutee na edhe si tumani. Dhageeffadha kuutaa namaan tuqina isa tokkochaa meeqa gabbayee nu arrabsa. Suuraa isaa kan gombisaa viidiyoo irratti namaa hudduu isaa gaddeebisaa 24 isaa irraa haasaa. Kuutaa namaa. Gana isa maraachifna wallahi inni himna. Bukkicha si maraachifna wallahi. Namummaa hanqee gara hollaatee maaltu harka san dhabuufi jedhe. Dhageeffadhu sayyuu filiiteriin nama qixxeesse malee namaa miti bari goojame. Filiiteriin nama si qixxeesse bada dullacha haroo. Kolkolee inshallah meeshaan paastaa irratti ta'e walirraa dalaganna ka. Paastaa itti bakkaan jiru kana bobbogee inshallah waan akkana borcii baase kana bar meeshaan keessa jiru soqanuun mul'atu kana maal jedha fincaaniifuu barbaadee argaati fayyaan qabduusi. Akka waan waa jiranii.